Amma maal jettee haa gallu? Eessa biyya moo? Insha Allah galla, yoom gallare? Guyyaa gallu wayii ni himna ree, ni himnu, achumatti uummata dubbisna, achuma dheeneetiti. Dhugaa rabbiitiin baadhaa. Hin galla insha Allah, bakka. Biyya ormaa kanaayyuu gallee achi jiraannaa kana biyya ormaa keessa. Gallee Itoophiyaa jiraannaa bakka. Inti laallesh galtee deebitamoo jiraachuu feeta? Galtee deebi'uu barbaaddamoo jiraachuu feeta achi? Oromiyaa keessa duraanuu waa dhabaan nu baase malee wayi biyyatti teenya bara Ameerikaa caalti. Sun dhugaadha, garuu ammoo allaa maal hafeen? Guys, mariin kun marii hawaasa hawaasni dhaga'uu qabu waan ta'eef yaa. Ay, kana guys, achuma jiraanna, akkamittan Itoophiyaa dhufnee Oromiyaa dhufnee isin waliin jiraanna. No ziyaaraaf qofa yaa. Gin assaabee an akka yaada kiyyatti biyya ormaa tanarra Itoophiyaa san silaa galanii achi jiraatanii achitti irra kataa jedhan. Jireenya gaarii jiraatte Itoophiyaa galte. Gizuu nagartu salaallesh. No, Itoophiyaatti guys, nuti yoo akka isin jechuun Itoophiyaatti yoo deemne amma adda addaa hojjechuu dandeenya. Amma biyyi tun nu qabdi, anfaan na qabdi, wallaahi beeksisas ta'ee waa hedduu hojjechuu danda'a. Waan mataa kiyyaatillee banee hojjechuun hin danda'a ture sun biyya kiyya jira. Sanumaafuu jedha. Silaa biyya jiraatanii irra fayyadaman beekum. Beekamtii kana. Mootummaan hidhaa biizii isin godhate. No, mootummaan yoo ati polotikaa keessa hin galin maal si godha? Uummata akkas hin tokko. Ati waanuma gaarii polotikaa irraa baqadhuuti. Waan saba kee qarqaaru anna ta'uu anniinuma bakka allaadhan. Waan kee beeksisu, aadaa kee beeksisu, maaf osoon akkasitti jiraataa hin jiran. No, warra koomantii jedha. Siyaasa jechuun dhukkuba sammuuti yaa. Yoom harootu maal gallee shankoora dhedheeraa san keessa fifiina. Absheeriin galtaa akka kaajaaliif shaaruu keessa fiida. Ansi dura fiigaa, ati na duuba fiita jechuu, garuu nan qabiin ishii numan fiigaa. Fiiguma qofa. Fiiguma qofaan jenneen waan biraa maalis? Ajaa'iba qaba gurbaan keessan. Akka beekutti shonkoora akkasii san keessa romantikiidhaaf yoo fiigan bar fiigicha qofaan fiiganii fa'aa ilaalan akkana qabanii. Sirba akkanaa tokko faashiru nama godhanii. አንዴ እየሸተትክ አለ፣ ብዙ romantic ይሰራል እዛ ውስጥ እኮ። Ara ibsaa qaanfadhee. Maal qaanfattanoo maala? Ay, uummata kana walla. Isinii gurguran. Ibsaa gata akka dhufnee fataa isin goona ishii. Gizee hunda ta'uu waaqni. Haroo Dumaal. Lafa uumamaan faaya. Guys, Harargee keessatti magaalaan Ciroo yookiin Baddeessaa keessatti suuraa tana fuula dura irratti maxxanfadhaa, mana isin hin jeequ. Suuraan amma qabu tana eenyuti poostara wayii hojjetee bikka tokko irratti maxxansee naa erguu qabdan. Ijoollee Harargee jaalala qabdan agarsiisuu qabdan. Yookiin mi'eessuu irratti yookiin bordottii irratti jechuudha. Wanna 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 guddaalee guutte Itoophiyaatti anuu bakka baay'eetti argee jira maakidaacha. No, nin beeka suuraa kiyya akka jirtu bar, nin beeka. Anu suuraa hedduu qaba biyya keenya keessaa, garuu uffata kanaanin baana baran amma. Uffata next uffata Arsii uffadhee dhufa. Saniillee hin gootan. Warri mana uffata mana maalii minaamin uffata manaa maalii gurguran kanneen guuteera abboo uffata aadaatiin. Kiyyayyuu argeera, bakka baay'eetti argeera. Cheentoo fa'aarra fa'a arge. Kanan baana bar, uffadhe suuraan kiyya hin jiru jennee bar, lubbu uffata amma ofirraa qabu kanaan hin baana malee. Akkoo ammallee warri aadaa hima godhatanii ma. Warri aadaa family tiyya keessaa hin baana bar, hordoftoota kiyya keessaa. Hordoftoota kiyya baana bara. Arsitti marti dunguruura. Si sirbu kamiin dalagu hammatiin viidiyoo. Next Arsiin dalaga. Harargeellee dalagee, garuu kanaa post hin goone malee. Madaariina tiyyaa maddii burtukaana kan jiru saniin hin dalage. San booda akkasuma itti fufa, Baalee, Walloo, Jimmaa jechaa itti fufna jechuudha. Bareeda, bareeda. Jabaadha, jabaadha, jabaadha. Uffata aadaa keenya mul'isuu irratti qorraxxa jennee kaanee jirra. Wallagga hunda hunda hunda. እናንተ guys, asumaan na jala seenuun dagatinaa. Hundumti keessanuu viidiyoo kiyya san copy link share godha amma bannaatachu. Yaadina hundanin uffadha jeen jira hunda. Oromoo fideetiin beerbeersa wachitti illee darbaa yaadina. Normal እኮ ነው. Mokkortee beektaa garuu ati takka uffata Gondar san faan bareedaara. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal makuush nama du'e. Hayi, waan ati naan jette yaaddee. Aadaadha malee min ችግር አለ? ልብስ ነው እኮ፣ ልብስ uffata. Hin uffadhu wallaahi ani yoomillee ta'u. እንዲሁ ሳስብ እኮ sirraa bareeda, ያምርብሻል። Laa ilaaha illallah. Ani amma uffata uffadhee jiraate uffata Guraagee, Sidaamaa, ምናምን. Ka dhiiraatti fokkota, ka qubdaa san, ka Gondar ka dhiiraatti santu fokkota malee ka shawaraa sun hin bareeda. Welcome, welcome, welcome. Haatini bareedee teessoon bar uffata Walloo haataniiti bar. Uffata Walloo haatan sani ka Sanii Gondar. miti. No, dhugaa rabbii kan bareedee. Ka Goojjam san, uffata Goojjam. Goojjam, Gondaree, Gondaree. Eenyuun Gondareetta? Bar ummatuma Amaaraa kana keessa iyyuu bar kun wannoo baay'ee jira bar, gosa baay'ee tana jiraami kun Gondaree.